Hammaattus toltus haadha ilmaan kiyyaati. Haadha ijoollee kiyyaati. Garuu takka jireenya kiyya keessatti Oromoo fuula dura taa'itiin rakkina maatii kiyyaa yookaan ammoo rakkina kiyyaa soojeetti yaadeetis hin beeku. Jireenya kiyya keessatti. Ammallee haasoo hin deemnu wanti akka gara walii galu. Rakkina haasoo hin deemnu bara. Rakkina haasoo hin deemnu warri koomantiitii fi warri keessaan as gubbaan hedduun abbareessu jiranis rakkina haasoo hin deemnu. Atillee yoo rakkina haasoo hin deemtu na fakkaata. No, haasoo hin deemu hobse. Maalis dhiifama. Saniifuu irreedduu namaatu warri koomantii barreessuu fi kana kanaa fi ammaas ilmi namaa yoo arraan tana qarshii takka si kenne gaafaati successful taatee yookaan ammoo bakka guddaa geesse bar kana kan nuti akkana goonees numa yoo jira. Sana ammoo waadaraa Oromummaa akka hin jenne yoo san jechuuf deemtan waan kana asitti dhaabnee liibii kanarraa ba'uu ni dandeenya. Nuti jechuun akka asinitti nama fuula duraaf inshaallahu ta'ala Oromoo bira dabree akka Afrikaatti fi akkuma addunyaattu abjuu qabu. Saniifuu wallahi waan hin dubbadhu hin beekoni. Hundaafuu dhiifamaan jiru fedhe. I'm sorry. Okay. Thank you. Lalaki ya soundu. Akasema makaanus mala soundu. Dagang fitin mutra kafaddu. Tagaleen ta'e dhagaamtu makaanus tiyan. Ani muti kana numaan irraan fadda nuti nama guddaadha haadha kaanus abbaa kaanusi yaa'ii keenya miidiyaa gubbatti abadan hin haasofnu ta'ee miira keessa galee jecha namaaf sajjii isaan hanqa muraasaa dhiifama olii goone irra dabarree jirra innillee hawaasa Oromoo irra dhiifama jira. Rakkoon keenya abadan as gubbatti hin haasofnu. Haasawumuufillee hin taa'u fuulduraafillee karooraafillee hin qabnu arrallee borullee gama kiyyaanis gama isaatiinis akkasi. Rakkoo haasawuun dhufne khayru akhirat. Sila rakkoo haasawuun hin jiru waan viidiyoonii miti asuma keessaa hin jiru laayivii kana keessaa hoo. Akkana homa. Tole ayyee Haji Dabbaalee fi Safwaan mee maal jettan? Firoo maal jettan mee? Lamaaniif na dura kannifan boodarran dubbadha Rabbi. Tole ayyee itti aane Abu Rashiidaa Dabbaal dubbadhu. Safwaan dubbatu Safwaan dubbatu. Safwaan. Ladies first jettee baranjiin Abu Rashiidaa nu dubbisaa takka ittiin ana. Abu Rashiidaa na dubbattu akkana laa akkana. Tole guddadha Rabbiin warra nagayaan afaan khayrii qabu dubbata kana agartee bakka khayrii dhate isinii dhaabu Rabbi isinii haa godhu. Kabajaa fi ulfina walii qabdan kana maashaallah Rabbi akkanumatti isiniifillee haa daraarsu haa dagaagsu. Egaa isin uummata karraa illee kan dubbanne ta'e ammallee yaasiin umrii dheeradhu waan boru itti na yaamtan arra akka itti naaf bobbaatan hin fedhu jechuun hawaasa gubbaarra hawaasaaf gartee obboleeyyan kee kabajaa ulfina qabu. Guddina akka isin walitti itittan bakka isinirraa irratti akka isiniif guutamtu isiniif dirmannaa jedhaniiti asirratti isiniif ol bahan waan mana keessaa dhugaadha mana keessatti dubbatama saniitu halleerrallee nutiifis urgaawaadha mi'aawaadha nu boonsitani galatooma akkas jechuu keessanii fi kataanii ammoo Dabbaalii fi Ustaad Hamzaa kanumatti illee ijoolleen sagantaa kana qopheessitan ulfaadha ifii olitti yaaddanii bakka irratti guunna hawaasa qabnaa obboleeyyan babbareedaa kanatu jira. Harka keenya isaan biratti guutamaadha humaa abdii guutuu qabna jettanii as dhiyachuudhaafiin siniin ja'a. Fedhiin barararraati gartee waan abbaan fedhe olitti illee dhiibuun xiqqoo nama dhibdi. Yeroo takka takkaas waan aaliin siin jettu kan sirraa agartuu jira kaatiif irraan agarre waan saniifis yoo silaa itti yaaddaniin isiniin ja'a maaliif kabajaa ijoollee tanaa
kabajaa obboleeyyan keessanii jecha dhibame yeroo isaanii fudhate asirratti gartee isin mul'ifate saniifis akka yaaddaniin barbaada hanqarmaan isin bira dhiifadhaa dubbiin akka abbaan itti iyyatetti firrii dirmataa bakka san silaa bulchitanii hin fadha dubbii bulchamee tolti beeytaa yeroo takka maqaan badu mannaa mataan badu wayyaan takkas ni jirti sanirra akka qabu hawaasaaf hin dhiisa silaan isin ta'e obboleeyyan kiyyaaf hin dhiisa silaan makaalusis ta'e yaasinillee silaan ta'e hawaasa kiyyaaf hin dhiisa hawaasa kiyyaan galatoonfadhaa isaan dura hin cahuu jechuuf fadheeti isinilleen hammeenyaa fi miti itti fufaa ga'an khayriidhaan isinii hawwa hedduu takka immoo isinirraa gammadeetiin jira galatooma. Thank you Abu Rashida. Haasawa lubbuu qabu haasawa bareedaa Ammaasi Abu Rashidaan. waan takka waan hin dubbadduun qaba amsaa kiyya deemaan naa qabaddu Abadda Abshir. namni gizee walitti dhufu yookaan kaan ammoo gizee rakkoo isaatti himatu nama ifitti himata. Sila yoon ife ammoo rakkoo kiyya kan hin himaddu yookaan kaan ammoo waan takka kan hin dubbaddu taate yookaan kaan ammoo Habashaa bira dhaqee ni himadda yookaan kaan ammoo Somaalee bira dhaqee ni himadda jechuudha. Maaliif ilkee dhaamte dhiiga tokko ni liqimsanii tokko immoo ni tufanii jaan akkasuma mire cinaa liqimsitee cinaa tufta. Saniifuu maalin jechuuf fade wanni waan kana nu fide nutis nama qabnaa hawaasa Oromoo qabnaa jenneeti. Hawaasni isin abdattan sun waan har'a nu gargaartan kana yoon fi boru ittiin nu arrabsuuf yookaan kaan ammoo mataa ittiin nu qaqqabuuf deemtan ijoollee tiyyaaf yookaan kaan ammoo anaas ta'ee haadha kaanusis haa taatu asumaan dheengaddaas 120 guurabee masgiida ijaaramuu jiru tokko jira asumaan maallaqa sanillee isiniif hin geessaanii gamanumaan waada isiniif hin galaa jechuudha. Yoommoo lakki Yasin obse kingenye. Yasin takkaan siinja akka wahaadhattis akka haboottis silaan xiqqoo dubbii tana osoonii fi hin baanetti lulluqqattees natti tola. Oguun akkana siinjoo beektaa manaama sodaaf hirriban dhaban. Manaama sodaaf hirriba rafuun oolan. Fedhii osoo hin taane ogguu takka osoo akka ifin fedhan ogguu dhaban akka ifin fayyane takkas ta'uun ni jira. Yoo waan kana ani akkana boruna dhufuu taa'e arra akkanatti natti roobiniin xiqqossii miti ilmaanis atiis waan agartee daangaa isin jidduu kaa'e kana kaasuudhaaf waan ijoolleen teenya irra deebitee siif as taa'aniif oduu bakka san osoo hin geenye karatti naa bultee hin fadhaan jechuu fedheeti mee haya. Galatoome Abu Rashida dhugaa jette. Laalaa jara keenya mee wanta kan isin himu. Ijoolleen lamaan nu gubbaa tetteessu tuni ijoollee jeenota. Wallahi anaatu salaamtaa isinii dhaabe jeena mustariyaanis jeena yaasinillee jeena. Wama fedhe santu taha malee rakkoo haasa'u asirran dhufnee jette adde mustariyaan. Rakkoolee haasa'u hin deemnu. Nillee haasa'u nu rakkoo rabbi nurraa haa qabu. Wanni immoo dheengadda godhames jaalala isinirraa dhuftee baga gootanii eenyuun na cinaa bu'eessa? Miyuutirra jirta. Jaffee bee. Eeyyoo abshira jaffeen ol deebi'aayee. Gammachuu waan biraan jedhu gammachuun teenya akkaataa isin jara kana itti yaaddanii dubbiin jijjiiramtee jirti jarri walii araaramee jira gammachuu qabaa ummu kaanuusilleen ilmaan kiyyaa fi abbaa mana kiyyaatti yeroo mara deebi'uudhaaf qophii jette. Ummu kaanuus by the way
biyyatana wanni isin dhufte fakkumaan isinii mekka namni hiree barbaaduudhaaf dhufte hiree sanillee argattee jirti. Garuu immoo hiree caalaa ilmaan turra caalaa. Hiree caalaa ilmaan turra caalaa jettee ilmaan si deebuu deemti. Kanaafuu galatoomi mukaanus waan bareedaa gootee waan nama gammachiisu gootee inshallah biitii alaatis ilmaan keetii fi abbaa mana keetii akkasiif hin caalleniin beeka. Tun ammoo seenaadhaa seenaa hojjette ni galtaasi waan biyya alaatti arkattan san caalas ni arkattanii na amanaa. Wallahi ni arkattan shakkii takka malee. Tanaaf ani hanganaan itti ida'a. Miyaa teenya galatoomi miyaa leencaansa kabaltee. Miyaa viidiyoo baradhu miyaa viidiyoo baradhu. Miyaan tun dhiyoo tana namaa hojii walloltee namni fuula qotteessee jaa viidiyoo barachuu hin dandeessu. Miyaa dhiifama gaa namaa fuula soqot. Teessuu ka'ee si dhiisee jaan qotteessine lakki yaada deemee. Si qotteessuu ka'ee si dhiisee jaan okke. Akkasii. Dubbadha Dabbalii fi Safwaan. Semua cerita mi Dagang fitin dubbadhu mi'a dagang fitin banadhu dubbadhu. Ada geessani. Eessa dhageenye? Wannini salaam alaikum sinundino. Wannini jechuun fedhe Hamzee solution. Gaafin qaba san dura gaafin qaba. Aye. Maaliif leencaaf mustariyaa fannite?